fuune akkam jirtu daawwattoota keenya kun oduu afaan oromoo TV saatirraa siniif darbuudha ani Galaanee Tarreessaati. Uummanni Oromoo Washington DC fi naannawaa ishee jiraatan guyyaa har'aa ministeera dhimma alaa Ameerikaa fuulduratti bahuun mootummaa Itoophiyaa balaaleffatan. Hiriira kanarratti mootummaan Itoophiyaa labsii yeroo hatattamaa jechuun baaseen lammiilee hidhaa ajjeesaa fi reebichaa maarraangaa jiraachuu beeksisaniiru. Mootummaan Ameerikaa maallaqa taaksii uummanni kaffaluurraa mootummaa wayyaaniif kennuu fi deeggarsa waraanaa kennuuf akka dhaabus gaafataniiru. Ji'oottan 11 darban miidhaa fi dararaan hamaan uummata Oromoo irra gahaa turuu kan ibsan hiriirtonni ministeera dhimma alaa Ameerikaa baankii addunyaa deemuun iyyannoo isaanii dhiyeessaniiru. Labsii yeroo hatattamaa jedhamuun bahee hordofee miidiyaaleen hawaasaa fi toorri intarneetii waan adda citee jiruuf dhiittaan mirga dhala namaa mootummaan sun geggeessaa jiru uummata addunyaaf akka barbaadametti dhiyaachaa akka hin jirres hiriirtonni himaniiru. Oromiyaa godinoota hedduu keessatti uummanni humna command post mootummaan bobbaasee bifa boonsaa ta'een naasisaa jira. Kanneen biroo keessatti uummanni labsii yeroo hatattamaa mootummaan baasee balaaleffachuu itti fufee jira. Iddoowwan garagaraatti uummanni labsii yeroo hatattamaa mootummaan baase balaaleffachuu itti fufee jira. Haaluma kanaan godinoota Harargee lamaan Shawaa Bahaa, Iluu Abbaa Booraa, Gujii, Shawaa Lixaa, Shawaa Kaabaa bakkeewwan hedduutti labsii yeroo hatattamaa sodaannee dhiitamnee hin bullu qabsoon keenya itti fufa jechuun warraaqsi uummataa mootummicha daran yaaddoo keessa galcheera. Godina Shawaa Kaabaa aanaa warra Jaarsoo keessattis waraana qeerroo Salaalee fi loltoota mootummaa jidduutti ta'een galgala har'aa kana loltoota mootummaa keessaa namni tokko kan ajjeefame ta'uu maddoonni oduu isaat biyya keessaa argaman gabaasaniiru. Labsiidhuma hatattamaa kanaan wal qabatee humnoonni command post dargaggoota Oromoo karaa irraa qabuun mana hidhaa adda addaatti guuraa akka jiran beekameera. Haaluma kanaan erga labsiin kun bahee dargaggoonni Oromoo 10,000 ol ta'an aanaa tokko qofa keessaa guuramanii hidhamaa akka jiran beekameera. Dargaggoonni kunniinis mana hidhaa dukkanaa keessatti hidhamuun maatiin isaanii akka hin agarre taasifamanii beelaan miidhamuun gaaga'ama lubbuu irra akka jiran marsaaleen hawaasaa adda addaa fi hooggantoonni paartilee siyaasaa biyya keessatti argaman ibsaniiru. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo mana hidhaa Qilinxoo fi Baatuu keessatti hidhamanii jiranis guyyaa guyyaa mana hidhaa gubatee humnaan ijaarsaa halkan immoo mana dukkanaa keessatti dararamaa akka jiran himameera. Labsii yeroo hatattamaa erga hojii irra oolee torbee tokko ol darbe hordofuun biyyattii bakkeewwan adda addaa keessatti duulli sakatta'insa mana manaa geggeeffamaa jiraachuun beekame. Hidhaan waliigalaa fi ajjeechaan raawwachaa jiraachuunis maddeen oduu biyyaa bahan irraa hubatameera. BBC'n kamisa kana akka gabaasetti erga labsii yeroo hatattamaa hojii irra oolee as lammiileen 1,600 ol gara mana hidhaatti darbamuu beeksisee jira. Karaa biraatiin mootummaan wayyaanee intarneetii biyyattii keessatti addaan citee tureen tajaajilli biyyattii teekinooloojii irratti hundaa'an akka addaan citan kan gabaase dhaaba teekinooloojii addunyaa wabeeffachuudhaan BBC'n akka jedhetti biyyattiin galii tajaajila sana irraa argachuun irra ture birrii miliyoona 1 fi miliyoona 80 yookiin daalaara miliyoona 9 akka dhabde himeera. Itoophiyaan erga labsii hatattamaa ji'a 6 labsitee booda intarneetii fi neetwoorkii moobaalii harkaa addaan kutuun dinagdee biyyattii irratti miidhaa geessisaa akka jiru barruun Quartz Afrikaa jedhamus gabaasuun isaa beekameera. Labsii gareen TPLF baase kanaan Itoophiyaan biyyoota Afrikaa galii olaanaa dhaban keessaa akka adda duree taatu taasiseera. Dhaabbilee sadarkaa addunyaa hedduun teessumni isaanii Finfinnee ta'e akka beeksisanitti sababa intarneetiin biyyattii keessaa cufaa ta'eef hojiilee idilee isaanii akka hojjechuu hin dandeenye torbee darbeerraa kaasanii komii dhiyeeffachaa jiru. Mootummaan wayyaaneen durfamu bara kana qofaa Oromiyaa keessatti tajaajila intarneetii yeroo 4 ol addaan kutuun isaanii hubatameera. Torbee lamaan darban immoo Finfinnee dabalatee naannoo Amaaraa keessattis tajaajilli intarneetii waan addaan citeef biyyattiin rakkoo dinagdee hamaa keessa akka seenuu dandeessu himamaa jira. Komishinii Gamtaa Afrikaa dabalatee dhaabbilee addunyaa adda addaa tarkaanfii mootummaan Itoophiyaa fudhate sirrii waan hin taaneef keessa deebi'ee akka qoratu gaafachaa akka jiran waan beekamuudha. Miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa Itoophiyaa naannoo Amaaraa irraa mana marichaa keessatti argaman labsii yeroo hatattamaa mootummaan baase falmaniiru. Bakka bu'oonni kun labsichi mirga namummaa fi diimokiraasii uummatichaa guutummaan guutuutti waan ukkaamsuuf naannoo keenya keessatti akka hojii irra oolu hin eeyyamnu jechuun mormii qaban ibsaniiru. Seera ukkaamsaa kan ta'e labsii yeroo hatattamaa kana naannoo keenya keessatti hojii irra oolchine uummata keenyaan walitti bu'uu hin barbaannu kan jedhan miseensonni paarlaamaa naannoo Amaaraa 137 ta'an kun guyyaa kaleessaa irraa jalqabee tuuta mana marichaa irraa qobaatti ba'anii sagalee tokkoon mormii isaanii mirkaneessaniiru.
Uummata keenya yeroo mirgi isaa dhiitamuu fi dhumu callisnee ilaaluu hin dandeenyu. Uummanni kan nu filate akka ajjeesnuuf osoo hin taane akka mirga isaa kabachiisnuuf waan ta'eef naannoo keenya keessatti labsiin kun hojiirra akka hin oolle guutummaan guutuutti ni falmina jechuun ejjennoo qaban ifatti agarsiisaniiru. Miseensonni paarlaamaa naannoo Oromiyaa hedduunis labsii yeroo hatattamaa kana ilaalchisee ejjennoo fi mormii wal fakkaataa gochaa akka jiran maddoonni oduu isaatti mirkaneessaniiru. Labsii yeroo hatattamaa mormuun ejjennoo cimaan miseensonni paarlaamaa naannoo Amaaraa fi naannoo Oromiyaa fudhatan kun qondaaltotaa fi aangawoota olaanoo mootummaa Itoophiyaa hedduu naasiseera. Guyyaa labsichi hojii irra oolee jalqabee namoonni kumootaan lakkaa'aman mana hidhaatti guuramaa akka jiran beekameera. Haaluma kanaan guyyoota sadeen dabarsaa jirru kana keessatti namoota 1,600 qofatu hidhame jechuun mootummaan humna waraanaatiin biyyattii bulchaa jiru kan ibse ta'us lakkoofsi namoota guyyoota sadeen kana keessatti hidhamanii 10,000 akka lakkaa'amu ragaaleen adda addaa mirkaneessaniiru. Oromiyaa keessatti humni komaand poostii qabeenya dhuunfaa jiraattota naannichaa saamaa akka jiruu fi dubartoota humnaan gudeedaa akka jiru beekameera. Kanumaan walqabatee jiraattonni naannichaa roorroo humni komaand poostii irraan ga'aa jiru gara waajjira poolisiitti yommuu deemanii iyyatan waajjirri poolisii nuti hanga ji'a jaatti aangoo hin qabnu homaa gochuu hin dandeenyu nutti hin dhufinaa jechuun deebii kennaa akka jiran namni nageenya isaa fi eenyummaan isaa akka beekamu hin barbaanne tokko bilbilaan madda oduu isaatiif himeera. Naannolee Oromiyaa fi Amaaraa bakkeewwan hedduutti miseensonni komaand poostii hedduun isaatii fi OMN ilaalaa jirtu jechuun uummata mana hidhaatti guuraa akka jiru beekameera. Magaalota hedduu keessatti diishii manarraa buusaa jechuun humnaan dirqisiisanis uummanni tooftaawwan garagaraatti fayyadamuun isaatii fi OMN ilaalaa kan jiru yommuu ta'u bakkeewwan tokko tokkotti uummanni humnaan gonkumaa nu dhowwuu hin dandeessan jechuun ifaan ifatti miidiyaalee kana mana isaatti banatee ilaalaa akka jiru maddoonni oduu isaatti biyya keessa argaman mirkaneessaniiru. Qondaaltonni mootummaa olaanoon Itoophiyaa utuu komaand poostii hin beeksisin biyyaa bahuu akka hin dandeenye uggurri kaa'ame. Akka maddeen isaatti himanitti labsii yeroo hatattamaa baheessuun qondaaltonni mootummaa olaanoon utuu komaand poostii hin beeksisin biyyaa bahuu akka hin dandeenye uggura kaa'ee jira. Sagantaa raawwii qajeelfama sanaa irratti uummataaf yoo ifa ta'uu baates akka utuu hin beeksisin biyyaa hin baane tumamee akka jiru hubatameera. Labsii yeroo hatattamaa Itoophiyaan baaste mallattoodhaan dubbachuu dabalatee dubbachuu fi dhaga'uu irratti akka uggura kaa'ee jiru beekameera. Dippiloomaatonni Finfinnee irraa kiiloomeetira 40 fagaatanii akka hin deemne akkasumas dhaabbileen barnootaa bakkeewwan amantii fi labsiin achitti geggeeffamu hunduu labsii kana jalatti akka daangeffaman beekameera. Haa ta'u malee labsiin kun uummata irraa balaaleffannaan raawwataa jira. Odeeffannoon karaa miidiyaalee hawaasaa ifa ta'ee akka ibsetti godina Iluu Abbaa Boraa magaalaa Mattuutti qeerroon maqaan isaa Addisuu jedhamu dheengadda jechuun gaafa onkoloolessa 11 bara 2009 hidhattoota mootummaatiin rasaasa lamaan rukutamee wareegameera. Akka namoonni ijaan argan ragaa ba'anitti qeerroon sun kan ajjeefame gaafa ajjeefame guyyaa guutuu hirree isaa irratti asxaa alaabaa Oromoo kaawwatee asii fi achi naanna'aa oole jechuun hiriyoonni isaa dubbatan. Oromiyaa bakkeewwan adda addaa keessatti ajjeechaan raawwatamaa jiru kan isa goolii diimaa bara dargii ture wajjin wal fakkaatu jiraattonni dubbatan akka jedhanitti ajjeechaa duwwaa utuu hin ta'in hidhaaniif saamichi qabeenya garmalee itti fufee deemaa jira. Oduun guyyaarraaf qabanne kanuma oduu biroon hanga walitti deebinutti turtii gaarii.
irraa hubatameera. BBC'n kamisa kana akka gabaasetti erga labsii yeroo hatattamaa hojiirra oolee as lammiileen 1,600 ol gara mana hidhaatti darbamuu beeksisee jira. karaa biraatiin mootummaan wayyaanee intarneetii biyyattii keessatti addaan citee tureen tajaajilli biyyattii teekinooloojii irratti hundaa'an akka addaan citan kan gabaase dhaaba teekinooloojii addunyaa wabeeffachuudhaan BBC'n akka jedhetti biyyattiin galii tajaajila sana irraa argachuun irra ture birrii miiliyoona 1 fi miiliyoona 80 yookiin daalaara miiliyoona 9 akka dhabde himeera. Itoophiyaan erga labsii hatattamaa ji'a 6 labsitee booda intarneetii fi neetwoorkii mobaayilii harkaa addaan kutuun dinagdee biyyattii irratti miidhaa geessisaa akka jiru barruun Quartz Afrikaa jedhamus gabaasuun isaa beekameera. Labsii gareen TPLF baase kanaan Itoophiyaan biyyoota Afrikaa galii olaanaa dhaban keessaa akka adda duree taatu taasiseera. Dhaabbilee sadarkaa addunyaa hedduun teessumni isaanii Finfinnee ta'e akka beeksisanitti sababa intarneetiin biyyattii keessaa cufaa ta'eef hojiilee idilee isaanii akka hojjechuu hin dandeenye torbee darbeerraa kaasanii komii dhiyeeffachaa jiru. Mootummaan wayyaaneen durfamu bara kana qofaa Oromiyaa keessatti tajaajila intarneetii yeroo 4 ol addaan kutuun isaanii hubatameera. Torbee lamaan darban immoo Finfinnee dabalatee naannoo Amaaraa keessattis tajaajilli intarneetii waan addaan citeef biyyattiin rakkoo dinagdee hamaa keessa akka seenuu dandeessu himamaa jira. Komishinii Gamtaa Afrikaa dabalatee dhaabbilee addunyaa adda addaa tarkaanfii mootummaan Itoophiyaa fudhate sirrii waan hin taaneef keessa deebi'ee akka qoratu gaafachaa akka jiran waan beekamuudha. Miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa Itoophiyaa naannoo Amaaraa irraa mana marichaa keessatti argaman labsii yeroo hatattamaa mootummaan baase falmaniiru. Bakka bu'oonni kun labsichi mirga namummaa fi diimokiraasii uummatichaa guutummaan guutuutti waan ukkaamsuuf naannoo keenya keessatti akka hojiirra oolu hin eeyyamnu jechuun mormii qaban ibsaniiru. Seera ukkaamsaa kan ta'e labsii yeroo hatattamaa kana naannoo keenya keessatti hojiirra oolchine uummata keenyaan walitti bu'uu hin barbaannu kan jedhan miseensonni paarlaamaa naannoo Amaaraa 137 ta'an kun guyyaa kaleessaa irraa jalqabee tuuta mana marichaa irraa kophaatti ba'anii sagalee tokkoon mormii isaanii mirkaneessaniiru. Uummata keenya yeroo mirgi isaa dhiitamuu fi dhumu callisnee ilaaluu hin dandeenyu uummanni kan nu filate akka ajjeesnuuf osoo hin taane akka mirga isaa kabachiisnuuf waan ta'eef naannoo keenya keessatti labsiin kun hojiirra akka hin oolle guutummaan guutuutti ni falmina jechuun ejjennoo qaban ifatti agarsiisaniiru. Miseensonni paarlaamaa naannoo Oromiyaa hedduunis labsii yeroo hatattamaa kana ilaalchisee ejjennoo fi mormii wal fakkaataa gochaa akka jiran maddoonni oduu isaatti mirkaneessaniiru. Labsii yeroo hatattamaa mormuun ejjennoo cimaan miseensonni paarlaamaa naannoo Amaaraa fi naannoo Oromiyaa fudhatan kun qondaaltotaa fi aangawoota olaanoo mootummaa Itoophiyaa hedduu naasiseera. Guyyaa labsichi hojii irra oolee jalqabee namoonni kumootaan lakkaa'aman mana hidhaatti guuramaa akka jiran beekameera. Haaluma kanaan guyyoota 3 dabarsaa jirru kana keessatti namoota 1,600 qofatu hidhame jechuun mootummaan humna waraanaatiin biyyattii harka fuune akkam jirtu daawwattoota keenya kun oduu afaan Oromoo TV saatirraa isiniif darbuudha. Ani Galaanee Tarreessaati. Uummanni Oromoo Washington DC fi naannawaa ishee jiraatan guyyaa har'aa ministeera dhimma alaa Ameerikaa fuulduratti bahuun mootummaa Itoophiyaa balaaleffatan. Hiriira kana irratti mootummaan Itoophiyaa labsii yeroo hatattamaa jechuun baaseen lammiilee hidhaa ajjeesaa fi reebichaa maarraan gahaa jiraachuu beeksisaniiru. Mootummaan Ameerikaa maallaqa taaksii uummanni kaffalu irraa mootummaa wayyaaniif kennuu fi deeggarsa waraanaa kennuuf akka dhaabus gaafataniiru. Ji'oottan 11 darban miidhaa fi dararaan hamaan uummata Oromoo irra gahaa turuu kan ibsan hiriirtonni ministeera dhimma alaa Ameerikaa baankii addunyaa deemuun iyyannoo isaanii dhiyeessaniiru. Labsii yeroo hatattamaa jedhamuun bahe hordofee miidiyaaleen hawaasaa fi toorri intarneetii waan adda citee jiruuf dhiittaan mirga dhala namaa mootummaan sun geggeessaa jiru uummata addunyaaf akka barbaadametti dhiyaachaa akka hin jirres hiriirtonni himaniiru. Oromiyaa godinoota hedduu keessatti uummanni humna command post mootummaan bobbaase bifa boonsaa ta'een naasisaa jira. Kanneen biroo keessatti uummanni labsii yeroo hatattamaa mootummaan baase balaaleffachuu itti fufee jira. Iddoowwan garaagaraatti uummanni labsii yeroo hatattamaa mootummaan baase balaaleffachuu itti fufee jira. Haaluma kanaan godinoota Harargee lamaan Shawaa Bahaa, Iluu Abbaa Booraa, Gujii, Shawaa Lixaa, Shawaa Kaabaa bakkeewwan hedduutti labsii yeroo hatattamaa sodaannee dhiitamnee hin bullu qabsoon keenya itti fufa jechuun warraaqsi uummataa mootummicha daran yaaddoo keessa galcheera.
Godina Shawaa Kaabaa Aanaa warra Jaarsoo keessattis waraana qeerroo Salaalee fi loltoota mootummaa jidduutti ta'een galgala har'aa kana loltoota mootummaa keessaa namni tokko kan ajjeefame ta'uu maddoonni oduu isaat biyya keessaa argaman gabaasaniiru. Labsiidhuma hatattamaa kanaan wal qabatee humnoonni Command Post dargaggoota Oromoo karaa irraa qabuun mana hidhaa adda addaatti guuraa akka jiran beekameera. Haaluma kanaan erga labsiin kun bahee dargaggoonni Oromoo 10,000 ol ta'an aanaa tokko qofa keessaa guuramanii hidhamaa akka jiran beekameera. Dargaggoonni kunniinis mana hidhaa dukkanaa keessatti hidhamuun maatiin isaanii akka hin agarre taasifamanii beelaan miidhamuun gaaga'ama lubbuu irra akka jiran marsaaleen hawaasaa adda addaa fi hooggantoonni paartilee siyaasaa biyya keessatti argaman ibsaniiru. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo mana hidhaa Qilinxoo fi Baatuu keessatti hidhamanii jiranis guyyaa guyyaa mana hidhaa gubatee humnaan ijaarsaa halkan immoo mana dukkanaa keessatti dararamaa akka jiran himameera. Labsii yeroo hatattamaa erga hojii irra oolee torbee tokko ol darbe hordofuun biyyattii bakkeewwan adda addaa keessatti duulli sakatta'insa mana manaa geggeeffamaa jiraachuun beekame. Hidhaan waliigalaa fi ajjeechaa raawwachaa jiraachuunis maddeen oduu biyyaa bahan irra
biyyattii bulchaa jiru kan ibse ta'us lakkoofsi namoota guyyoota sadeen kana keessatti hidhamanii 10,000 akka lakkaa'amu ragaaleen adda addaa mirkaneessaniiru. Oromiyaa keessatti humni komaand poostii qabeenya dhuunfaa jiraattota naannichaa saamaa akka jiruu fi dubartoota humnaan gudeedaa akka jiru beekameera. Kanumaan walqabatee jiraattonni naannichaa roorroo humni komaand poostii irraan ga'aa jiru gara waajjira poolisiitti yommuu deemanii iyyatan waajjirri poolisii nuti hanga ji'a 6tti aangoo hin qabnu homaa gochuu hin dandeenyu nutti hin dhufinaa jechuun deebii kennaa akka jiran namni nageenya isaaf eenyummaan isaa akka beekamu hin barbaanne tokko bilbilaan madda oduu isaatiif himeera. Naannolee Oromiyaa fi Amaaraa bakkeewwan hedduutti miseensonni komaand poostii hedduun isaatii fi OMN ilaalaa jirtu jechuun uummata mana hidhaatti guuraa akka jiru beekameera. Magaalota hedduu keessatti diishii manarraa buusaa jechuun humnaan dirqisiisanis uummanni tooftaawwan garagaraatti fayyadamuun isaatii fi OMN ilaalaa kan jiru yommuu ta'u bakkeewwan tokko tokkotti uummanni humnaan gonkumaa nu dhowwuu hin dandeessan jechuun ifaan ifatti miidiyaalee kana mana isaatti banatee ilaalaa akka jiru maddoonni oduu isaatti biyya keessa argaman mirkaneessaniiru. Qondaaltonni mootummaa olaanoon Itoophiyaa utuu komaand poostii hin beeksisin biyyaa bahuu akka hin dandeenye uggurri kaa'ame. Akka maddeen isaatti himanitti labsii yeroo hatattamaa baheessuun qondaaltonni mootummaa olaanoon utuu komaand poostii hin beeksisin biyyaa bahuu akka hin dandeenye uggura kaa'ee jira. Sagantaa raawwii qajeelfama sanaa irratti uummataaf yoo ifa ta'uu baates akka utuu hin beeksisin biyyaa hin baane tumamee akka jiru hubatameera. Labsii yeroo hatattamaa Itoophiyaan baaste mallattoodhaan dubbachuu dabalatee dubbachuu fi dhaga'uu irratti akka uggura kaa'ee jiru beekameera. Dippiloomaatonni Finfinnee irraa kiiloomeetira 40 fagaatanii akka hin deemne akkasumas dhaabbileen barnootaa bakkeewwan amantii fi labsiin achitti geggeeffamu hunduu labsii kana jalatti akka daangeffaman beekameera. Haa ta'u malee labsiin kun uummata irraa balaaleffannaan raawwataa jira. Odeeffannoon karaa miidiyaalee hawaasaa ifa ta'ee akka ibsetti godina Iluu Abbaa Boraa magaalaa Mattuutti qeerroo maqaan isaa Addisuu jedhamu dheengadda jechuun gaafa onkoloolessa 11 bara 2009 hidhattoota mootummaatiin rasaasa lamaan rukutamee wareegameera. Akka namoonni ijaan argan ragaa ba'anitti qeerroon sun kan ajjeefame gaafa ajjeefame guyyaa guutuu hirree isaa irratti asxaa alaabaa Oromoo kaawwatee asii fi achi naanna'aa oole jechuun hiriyoonni isaa dubbatan. Oromiyaa bakkeewwan adda addaa keessatti ajjeechaan raawwatamaa jiru kan isa goolii diimaa bara dargii ture wajjin wal fakkaatu jiraattonni dubbatan akka jedhanitti ajjeechaa duwwaa utuu hin ta'in hidhaaniif saamichi qabeenya garmalee itti fufee deemaa jira. Oduun guyyaarraaf qabanne kanuma oduu biroon hanga walitti deebinutti turtii gaarii.